Akkaataa boqqolloo maayikirooweevii keessatti xabbasanii oolumaa yaa ilaallu jechuudha. Haala salphaa ta'een karaa salphaa ta'een jechuudha. Daqiiqaa 5 keessatti jechuudha. Daqiiqaa 5 keessatti affeeltanii nyaachuu dandeessanii maayikirooweevii keessatti jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyo siillee baga nagaa taatan baga jiraattas jecha. Egaa hordoftoota koo akkuma argaa jirtan boqqolloodha kuni boqqolloo akkaataa maayikirooweevii keessatti buusanii agartanii jirtanii waan gochaa jiru. Akkasitti maayikirooweevii keessa gootanii xiqqooshii baala kanarraa qulqultu jechuudha. Baala kanarraa qulqultanii irratti hambistu garuu irraan fixxanii haga dirribii 2-3 irratti hambistanii isaan booddeetti immoo maayikirooweevii keessa keessanii kunuula amma 00 irra jira amma daqiiqaa 5 itti banaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan daqiiqaa 5 itti baneera jechuudha. Kunuuti zoora jira achi keessatti jechuudha. Kunuu daqiiqaa 5 lakkaa jira. Mee daqiiqaa 5 kana walumaan laala maal akka inni ba'u jechuudha duukaa ta'a. Naa akkuma argaa jirtan kaa kunuus zoora jira. Bilchaachaa jira jechuudha. Daqiiqaa 5 keessatti jechuudha shi isinii galee daqiiqaa 5 keessatti isiniif bilchaataa jechuudha. Baay'een turu daqiiquma 5 qofa jechuudha haala salphaadha. Yaa'u bishaanis affeelchuu dandeessu garuu kun immoo karaa salphaa jechuudha. Kun immoo kan zayitii malee xabbasuu dijaaj zayitii malee xabbasaa akkasuma immoo bixaaxisa zayitii malee xabbasaa wantoota nagatii wantoota adda addaa zayitii malee xabbasaa jechuudha. Kan amma isinitti agarsiise kun jechuudha mannis isa kanaadha. Inni kun zayitii malee xabbasaa kun immoo maayikirooweeviidha jechuudha. Innaa akkuma argaa jirtan kunoo keessa suuraa daqiiqaa 3 fumaamurra ga'eera. Walumaan laallamee kaaga dhumaatitti na duukaa taa'ee isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf haala salphaadha. Bishaan tokkoon qabu wannan jedhu sa'aatumaan dafee bilchaate qola sammaqarraa qulqulte garuu gizee hannoo kana ho'aa kana si gubaa haga inni qabbanaa'utti lafa goote irraa qulqulte nyaatta akkuma waan bishaan affeeltiti baqa. Akkuma bishaan affeeltiti jechuudha. Baay'ee mi'aa dhugaa rabbi mee ijoolleen mana madaamii keessa jirtan warri boqqolloo sinii dhufeme akkana godhaati gaafa sinii dhufe immoo natti himtanii jechuudha. Dhugaa natti himtanii jechuudha. Sinii galee natti himtan gaafa sanii jechuudha. Akkuma argaa jirtanii kunoo cufeetan jira jechuudha. Cufeetanii amma immoo daqiiqaa sekondii 30 itti dabale jechuudha. Bilchaateera amma bakka daqiiqaan kiyya dhumateera jechuudha. Keessaa fixeetini itti dabaladhee jechuudha. Innaa maasiin jechuu barbaadatanii haala salphaa ta'een immoo ofii keessanii hojjetadhaatii mee ilaalaa namni boqqolloo isiniif maayikirooweevii keessatti maaliif yookiin hin sobduyyuu addaan baafachuu dandeessanii jechuudha. Ani yeroo hundumaa yeroo fide nan xabbasa akkasitti kaan akaawwadha kaan immoo akkasin godha jechuudha. Nan akaasii nan xabbasa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kunuuti ilaala nama guba garuu baay'ee nama guba. Lafan godhe marii nama guba jechuudha. Qallaalsin guba jechuudha. Akkuma waan kun bishaan keessaa fuutee afura yaasee akkasitti nama guba jechuudha. Yaa'u daqiiqaa 6 gochuu dandeessanii 5 gochuu dandeessanii 5 walakkaas gochuu dandeessanii jechuudha. Anammoo walakkaatti dha jechuudha. Kun olaanaa agartanii nama gubaa jechuudha. Sila addaan kutee isinitti agarsiisa nama gubaa amma haga qabbanaa'utti jechuudha. Baay'ee tokko rabbi dhugaa rabbii dubbachuuf baay'ee mi'a. Mee dhuguma ijoolleen ofii keessanii boqqolloon mana keessan dhufe haala kanaatti fayyadamaati. Gaafa san immoo koomentii irratti naa barreessaa yookiin immoo keessanillee ta'uu naa barreessaa jechuudha. Dhugaa fi soba koo addaan baastanii jechuudha. Dhugumas baay'ee bilcheessaa rabbi baay'ee dassi jedha jechuudha. Boqqolloon kee boqqolloo bareeda taana boqqolloon kee boqqolloo gaarii taana jechuudha. Akkasanii jechuudha. Kanaaf akkasitti bilcheeffattanii nyaachuu dandeessanii jechuudha. Ani kun haaluma salphaadhaan dafee affeelee jechuudha. Daqiiquma muraasa keessattan affeelee jechuudha. Wanni tokko waanuma takka gamoo wanti hin qabu oggasuman affeelee akkasitti maayikirooweevii keessa godhee affeelee akkasitti jara kiyyaayyuu kennee jechuudha. Addaan kukkutee akkasitti jara kiyyaayyuu kennee sin jedha maaliif anillee kanan arge wanta kana duraan dursee namicha ani bira taa'u sanatti boqqolloo fideetii daqiiqaa 5 keessatti farni keessatti affeelamu hin jedha akkamitti affeelame jedhee garramameen du'e jechuudha.
እና ይነፈለመና እንጂ የወኑን አርጌ ቶክቶክ ይረታ አርጌና እንጂ እና ከየተን እኒ በቆሎ ፍናን ያለ ያሉ ዩቲዩብ ያን ቪዲዮ ለው ጀጤን ጅራ ስረት ለኩኒ ሰላማታቲ መለ ከመቆሎ እንጀቹ ላሌ ጀዱ ሂን ወጀታ ጀቹ እንደ አናጃይበን ይሶዳ ቀደቂቃ ሸን ከሰት ጋፋ ከሰት ወጀቱ በቃ ዋንት ሙደምቱ ተኮቹ ዳንዳ ደኬሱ ማለት ስትደፍተነ መነ በቆሎ ደፍቴ ጠባስቴ ቁርሲ ቡና ጎረቴ ቹ ደብየ ኪኒ ከሰትስ ቹ ሲገልቴ ማለፊ ጆለን ባዲያ ጆለን ገጠሪካ ማ ጆለን ከተማ ካማ ያው ነምኔ መክሮፊ ባይና እንቀባናት ተፈካታ ባይ ነባኒ ሴቹ እና ከናፍ አኩማ አርጋ ጅርተኒ ያው ሰኒን ቦለተ አንለ አኩማ መናንትችና እንጀ ሰኒ ዋና ረቲ አርገጀቹ ዙክቱ ከረተን አርገቹ እንደዳዱ መጀደን እንትችደ አከስመት ብልቴሴ ባሰ ደቂቃ ሸንከሰተቹ አትጃዝ ወቹ እንደሰገሩ ሸንራዩ ዋን ሸንድርቱ ገሃዳቹ እና ከስስን እንጀዳካ ሆርዶፍቱ ተኮይ ከናፍ እስንለ ኢትፈየደ ማቲ ላቲ ዚር ላልተኒ ጀተኒሞ ኮሜንት ለተኒ ካይ ስንንጀራ ዮሞ ጠበፈተኒ ከስት አጋርተኒ ወንት ኩን ዱጋዳ የን ጠበሰተን ጋፍሰን ነአማኑ ደንደሰ ማለ አማ ያሁን አማኑ ደንደሰ ማለፍ ዋናን ሰቦይ ሲትፈካቹ ደንዳ ስኒገለ ዋናን ሰቦይ ሲትፈካቹ ደንዳቹ አንተ ቆሞ ሸኒ ወለካን ጎለ ወለካቲ እንደበለ ገሲ ኪቻ ባሴ ወለካ እቲ ደበለቹ ደቹ እና አካሰተን ጠበሲ በቆሎይ ኮታ ወርድ አራተ ሊያሱ ማኛ ዳይ ስንጀቹ ወርባዴ ከና ፈካታ በቆሎ ጠበሲ ጀቹ ማኩሬፊ ከሰት ሐሉ መሰል ባርን ጠበፈቹ ደንደሰ ተጋረብ ባይ በሬደደ ጋፋ ጆለን ጋፋ ቀባትኒ ጠበስተኒ አገርተኒ ጋፋሰን ጋፊ ሶባኪ ያዳም ባፈተቹ ስኒገለ አኑ ሶባ ወንት ኩና ከብት ጠበሳ ጀቻን ተረገሩ ጋፋ ነው ፊክ ያያሉተን አርገቹ ለኩማር ጋርተ ነመኩ ባባዬ ሲጉ አኮኩኑ ነው ብሻንኬ ሳፉሬት ሲጉ ወጭ አፉረ ያሲቹ ደነመጉ ናከስስን እንጀዳ ሆርዶፍቶ ተኪያ አንከ ቪዲዮ ብራቲ ወት ደብነት ቪዲዮ መካን turti gaari akkasuma warri mana kana faaraataatan immoo subscribe gochuun maamila keenya taa'e sin jedha yaada fi qeeqoo qabaattan immoo komenteetti barreessaa sin jedha bye bye kana fakkaata kun kolon kiyyaa jechuudha affeeladhaa nyaadhaa haala salphaadhani bye bye sin jaalladha sin kabaja gaa ቪዲዮ ብራ ወርት ደብነት bye